Ay salam DNA nan as biq jette as baate salam kuni waan Sumayyaadha ogde sinitti fakkaata. Sumayyaan illee namuma waa'ee jireenya ishiitiif gaarii hojjetu hin beektu. Uma siniin jedha garma ishee jechuun isheerra waan goran itti fakkaata. Garuu jireenya ishiitiif hammam qajeelummaa hojjechaa jiru hammam araarsuudhaaf yaalii qabu araaramtee akka ishiin araaramtu akkam hammam barbaadu jetteellee hin laaltu. Amma immoo jedhi jennaan jechuudha. Jedhi jennaan salaamiin ergatte jechuudha. Salaam jechuun immoo ifatti isheenu anaaf Sa'idoon wal eeggannaa jetteetti. Anaaf Sa'idoon wal eeggannaa. Innis na eeggata anis na eeggadha. Nama akkas jedhu nama abbaa manaa keetiif yookaan immoo abbaa ijoollee keetiif diina ta'e abbaan manaa kee hin jaallanne eeggatu waa gochuudhaaf lolaaf eeggatu jireenya kee keessatti akkamitti dubbii kee agashita. Alakkanatti dubbiin kun baay'ee tokko na qorqore dhugaan siniin jedha bara. Baay'ee gaaffii natti ta'e. Sa'idoon illee himateera dubbateera tokkoffaa salaamii jedheera. Salaamiin himateera. Video isaa keessatti dura yeroo salaam Sumayyaa as naannisite achi naannisaa turte jechuudha. Salaamiin himateera. Tokkodha. Tokko immoo salaamii Sa'idoo mana ishiitti waamnaanii jedhe. Sa'idoo mana ishiitti waamnaan ani immoo qaxxadheen faana dhaqee. Eenyu jedha kana Yaasuu jechuudha. Yaasuu. Faana dhaqee mana ishii jennaan ati maaliif dhufte naamin jettee bakka aarteetu akka inni faana deemuun barbaanne aarteetu akkasumatti nu geggeessite bakka normaaliidha. Anis bareera qobaasaan waami jettee qobaasaan barbaadeennan maal gochi mana dhalaa mana dubartii qobaa dhaqadheen faana dhaqee. Innillee hin beeku innillee akka isheen isa xamaduudhaaf isa qabuudhaaf waan ta'e innillee hin beeku. Garuu yeroo lama ta'anii dhaqan aarteetti an qofaasaan barbaadeetti. Ergasuma dubbiin nu galeedhan. Nama akkasii kana Sumayyaan illee kana nageenya ta'e hin beeku. Afaan Oromoodhaan haasa'ame nageenya natti fakkaata. Nama akkasii kana Sumayyaan jireenya ishii keessatti maal gochii barbaadde? Maaliif barbaadde? Hin irraanfattee isa duraanii itti wakabdee araarami jette toon taane itti wakabdee iddoo biraa deemii jiraadhu. Itti wakabdee fataayidhi iddoo biraatti ijoollee kee guddifadhu. Itti wakabdee jechuudha. Itti wakabdee illee sossobdee amansiistee illee Sa'idootti araarsuudhaaf yaalii hin goone. Isa dhumaa kana viidiyoo dhuma hojjetan argitaniittu namni baay'een ijoollee baay'een maaliif salaamatiin araarsitu salaamatii kotti dhiyaatta komantii ishii jala deeman akkas rakkisnaan viidiyoo dhuma kana dalagdee Sumayyaa faana dalagdee jechuun baddeeni waa'ee araaraa dubbatte. Sanayyuu namni afaan irraa qabatotte beekaan viidiyoo waraabdee kun hundi isaayyuu jira bar ifa jira nun duruma salaamiin duruma irratti argina hojii ishii dura namni hundi ijoollee hundi irratti argee kijibditti sobditti jechaanii bahe. Amma immoo dubbii hamma kana gahu isheen ilil jettee kan deemte bakka mucaan sun mucaa Sa'idoo ta'a isa booda walitti hin deebi'an. Dubbiin kun naamilkaa isan barbaadu dhamti kanammaa maaltu na daangisa ana malee namni dhaqu ana malee namni dhaqe si fixu dubbii kana mandee si shawwadu ana amanadhote xab jettee deemte hojii ishii dhiiste jechuudha. Aarsaa kaffalte. Abeet nagaa sin gaafadheera garuu nagaa Waaqayyoon duba keessanii faa baay'atu kabajamtoota hordoftoota akkam jedhu nagaa keessanii an nagaa ku galata Waaqaatu baga jiraattan magaarra geessanii xiinxaluun bareeda. Xiinxala kanaan gashuu nu barnu itti teenyetti ejjennee xiinxala. Itti teenyetti ejjennaan xiinxalaa maanii bira immoo geenya. Gaarummaan isaa immoo bira geenya jechuudha. Ilaalle asiinis baasnee achiinis baasnee ilaalla. Nama nuun ta'us nama nuun taanis hin beekna. Duuba ishiif keessa ishii walitti ilaalle waan isheen fiddu faana ilaalla jechuudha. Eenyutu jal'inaaf dhufe eenyu jal'ina yaadaara keessa isaa duuba isaa xiinxaluun bareedaadha. Yaal xaraxaratti amanaxxare kan jedhamu tokko jira. Namni hin shakkine maanni qorbiidhaan sa fuudhanii akkana maqaan isaa maaliidhaanii ni xaafii garagashan akkana jechuudha. Wanti sun mammaaksa ammasiniin jedhe qorbiidhaan akkanatti fuutee
galbat gootu xaafii gargashuutu isa jechuudha. Yaalxaraxare tamanaxare xaraxaruudha shaakkuudha kan hin shakkine manaxaramuu sana walla inna Sumayyaani hillikii malee akkanatti toon hin xanaxxanti ta'e dhuguma siniin jedha Umaruu akka isheedhaan ta'an hin barti. Umaruu akka ishee ijaaraa karaa poozitiivii akkaataatti gaalli ishii seef ta'u akkaataatti Sa'idoo faana isheen araaramtuuf jireenyi ishii qajeeluu fi akka inni ishee gargaaraa hin jirre bira geessi. Umarumte jechuudha. Umar durii kaasee ammarraas kaasee jechuudha. Umar illee sadarkaa lammaffaarra jira. Umar durii kaasnee wajjin jirramti dubbii akkaaxxara. Mee namni jaarsaaf jaartii gidduu deeme dubbii akkaaxxaru gaarummaa fi jarri foon tokko abbaaf abbaa ijoollee qabu. Amma gidduutti maaltu sigaa lafa taakuu kamtu sigaa dubbii akkaaxxarta. Anatu caala anatu sitti anatu si gargaara. Ani koo jireenya kee maal akka hin taane akkati miidhamneef eree. Dubbii gosa namni si ulurra sa'a ofii kee dhageessee argitu si wayya. Si galeera. Innaan Umarii erga dhufte erga isheen qaamaan dhufte illee waan Umar hojjete argitaniittu. Sumayyaa qat godhe ayyuu bira geessu jechuun maa jechuudha. Jarri kun walaa nyaatanii jechuudha miti. Ammam keessa Sumayyaa argetu. Sumayyaan amma aartuu wayitu akka ayyuu kana of qabduu miti akka ayyuu kana bakka balbal jechaa deemtite achitti iduma isheen teessee dubbishii qabaaxartutti irra dhaabbatti turte. Namni kun wal miidhama waliin miidhe. Waa wal godhama waliin godhan. Inna Sumayyaanu taragaaggaatu waan taateef bakka akkasumatti dhaga'uu waan barbaaduu fi cal jette malee silaa siiti look silaa anaati dhaqee mana ishii dhaqee isheedha akkana hobombolamu argee dhiisee maalafan dhiiseen galu. Inna Umar illee dhugaan siniin waan Sumayyaa gargaaruuf waan Sumayyaa faana dhaabbatu fakkaateetu Sumayyaa baay'ee tokko kan miidhe tokko Umaridha. Tokko Umaridha jechuudha. Isin garuu waan manni oduutti haqqaaxareef waan innaa isheen as dhuftu faana oduu odeessee fi Umar hin gargaareetu maal gargaare? Umartu miidhe. Umartu jireenya ishee keessa dubbii baay'ee kaa'e. Dubbii haqqaaxare, dubbii odeessee Umariif salaam. Amma immoo dubbii amma kana gahu kan gammachuu guddaadhaan naqee salaam jechuudha. Because mirmaraan kun godhame qorannaan kun qoratame DNA kun ilaalame mucaa Sa'idoo ta'ee jedhame ilil jettee dhufte jechuudha. Maaliif addaan baanii hafan? Ofiishee jaarsa hin qabdu niitiin. Niitiin jaarsa qabdu akkasiin taatu ka jaarsa nama gidduu deemte. Dhageesse? Hiriyaan waan sii taatu fakkaatte sirratti taati jechuudha. Kana qabadhaan. Isinumaaf barumsa wanta kana. You know? Jaarsa kee atiif abbaan manaa kee meebii walitti bu'uu dandeessu wal loluu dandeessu waan barbaadan itti wal lolaa. Waanuma fedhe irrattuu kottaatii wal fixa jaarsa kee faana. Hiriyaan kee taanaan dhuguma hiriyaadha, dhuguma nama, dhuguma dubartii qulqulluudha. Miidhamuu kee hin barbaaddu, kufuu kee, baduu kee hin barbaaddu yoo ta'e sirriitti itti ilaalteetu yoo akkas ta'e akkas yoo ta'e situ miidhamaa siin jetti. Sitti garuutu akkas gootee dhiistee taraaramte si fayyada siin jetti. Akka nuun jennu kana jechuudha. Akka nuuni Sumayyaanii osoo hammamillee ta'e dhiifama goote ijoolleedhaaf jettee Sa'idiin araaramuu qabdi. Innu nama ishee miidhu miti jechaa turre yeroo baay'ee. Na sila akkas jetteetu malee kottu asiin bahe achiin bahi. Kottu biyya kana jiraadhu inni koo fataayichaa jira inni koo jireenya isaa jiraachaa jira ati maaliif asitti qofaa kee duutaa maaliif ijoollee faana rakkattaa koddu baay'in ispoonsara si godhaa kottu iddoo teensi kaa iddoo tokko wajjin teenyaa ushaada lakkii Sumayyaa akkas godhii ijoollee keetiif jedhiti ijoollee abbaa malee guddisiinii akkatti araaramii bakka. Karama ta'e gootee maal jedhanii daanaayitiif haati ishii ati akkamitti yaas gooteedhaan ilaali. Yaas gootee araarsuu akkamitti dadhabdee jechuudha. Akkama jabeessitee maqabdee jechuudha. Jabeessitee maqabdee
araarsoo akkamitti dadhabdeedha. Daanaayiti garuu baay'ee jabaattuudha yoo ilaaltan. Dubbii isheerraa kaasee jechootuma isheen fayyadamturraa kaastanii yoo daanaayitiin ilaaltan dhugaa waaqaan hunda ishee hin beeku. Miidiyaama kanarratti han bare hunda ishee humaa koomiti hundi ishee humaa walitti hin qabu. Garuu miidiyaama irratti han bare daanaayiti akka nama sirriitti qaroomee baqa baratee warri baratanii akkamitti akka dubbatan beektu miti yeroo haasaan jechoota isaa fayyadaman faachuudha. Akkanatti haasofti dhugaa waaqa jecha isheen fayyadamtu filattee.